قوال لقج هجيها بكتي بدي ورسيها هانو رابه خغراف لولو سبا أورموني بكمبو أكم جرتو فيانا جا maybe يرود قوتا كاف نين تورا وني نين تروفيس هالو ماما دي مخاني جودا علمنا ما توكو odoo hin dubbanne duratti maaliin dubbadhaa jechuu qaba. Maaliifin kana jaa oltee bultee isin hin daganne kam jirtu fayyaa nagayni rabbii nagayni oromummaa isin faanaa jiraatu. Namni tokko hoggaa biyya dhiisaatii yookaan isteetii tokko dhiisaa hoggaa hawaasa tokko keessa dalagu community tokko keessa hoo akkatti haasa'u laallata waan je'u laallata kaaraazmaa isaa tolfata body language isaa sochii qaama isaa tolfata waan afaan isaatii bahu tolfata jechuudha. Hogganni tokko gaafa hoggana je'ee muudamee gabbahee hoggana bafefedhe haa ta'u kiritisaayiza godhuuf qopheessuudha qaba. Maaliif waanaan ja'anii jechuun qabu maaliin balleesseen waa ja'amaa jiraa jeef keessa deebi'ee ilaaluu qaba jechuudha. Amma nama tokko kalee interview tokko warra naggaadee lafa gurgurattu tana Habimbe namaan jiru tokkotu jira. Bimbe yoo nama ciniintees maali miti. Ammoo anna isaan bimbe ta'uu isaa harkaa jechuudha. Maaliif namni nama ciniine dhiiga namaa xuuxu bimbe nama ciniintee dhiiga namaa xuuxi inninis dhiiga namaa ganne jira bimbeedha jechuudha. Isaa fi bimbeetu relationii qaba firummaa qaba jechuudha. Waan dirreedhaa irra deddeebine akkuma waan Oromoo waliigalaatti ni haasofna jechuudha. Dhimma keenya waan ta'eef. Dirreedhawa ana qofaa keessa dhalatee namni keessatti hin dhalatiin isa hin laalu jechuun harrummaadha harree ta'uu agarsiisa jechuudha. Maaliif jennaan ilmaan Oromoo Oromiyaa cufa akka lafa Oromootiin laalanii Oromiyaa cufaaf walqixa gatii kafalan. Barjoolleen dirreedhawaatti kasi dhumte san Finfinnee dheeyxee agarteetii miti gaafa Finfinnee lafa Oromootii jettee dhumte jechuudha. Garuu naggaadota amma lafa gurguratu kana yoo atiituu yoo jette isininne janama tokkotu interview kanne warri dirreedhawa maqaa dhooku warra dirreedhawaatu ijaan hin beeyne je dhufee takkaatuun arkinii je waan takkaan arkin irraa kamit dubbatanii janamicha kantiibaa dirreedhawa ifiin jiru kana jechuudha. He doesn't even have a character of the leader jechuudha. Nama aarsaasi nama gubaasi wanni garii. CNN, Al Jazeera, BBC kun hoggaa waa'ee biyya tokkoo gabaasan magaalaa sanit dhiyaatanii dhalatanii oo achi keessa jiraataniiti miti. Evidensii jiru fudhatanii namoota achi ergatanii qabatamaan garsiisanii kanaa jechuudha. Waan dirreedhaa dubbachuudhaaf nam tokko dirreedhaa dhalachuun irra hin jiraatu. Garuu yakka dirreedhaa irratti isin gaggeessuu jirtan Oromoon cufti dubbachuuf isin hayyaman gaafatu jechuudha. Waa'ee lafa jaaruu lafa maalii jetta. Lafa cululusuun gaariidha. Caattara maal akka fakkaatu agarte. Isin tokko ta dura wanni isin dinnaay godhu hin qabne isin naggaadee lafaati. Kana amanuma qabdan. Maa waan nuti qabnu namni nu himaa yoo jettan ammoo rakkoodhata irraa ibsirreessuun dandeessanii jechuudha. Garuu gaafa kiritisaayisaa ta'an namni quba isin hin laatu miidiyaa irra baatanii nuti ijoolleen dirreedhawaa naman beeyne maaliin kun gartee wallaalummaa kee garsiisaa jechuudha. Wallaalummaa kee garsiisa arraasni dubbanna waan dirreedhawaa borusni dubbanna jechuudha. Kanu dubbachiise lafa Oromoo waan taateef dubbachaa jirra je. Kanu dubbachiisu lafa Oromoo fuutee maallaqaan alagaaf gurguraa waan jirtuuf dubbanna jechuudha. Lafa Oromoo waan ta'eef intala Oromoo rasaasa shiftoota isaatiin ajjeesiftee dhiiga sii dhoysitee tanaaf dubbanna jechuudha. Lafa san hayyoota Oromoo qeeroo mana hidhaan neete umrii ama 25 itti farachiftee shiftoota firii baaftee tanaaf dubbanna jechuudha.
dirree dhawarraa dubbachuuf dirree dhawaa dhalachuu namarran jiru dirree dhawarraa dubbachuuf dambi dolloo dhalachuu qabda dirree dhawaa dhalachuu kamisa dhalachuu qabda horee bulaatti dubbachuu mooyyaalirraa dubbachuu danda'uu qabda jimmarraa dubbachuu danda'uu qabda eenyuutu ati xabaqaa dirree dhawaa ana malee hin jiru yoo ati xabaqaa dirree dhawaa qofa taate maaliif lafa uummata Oromoo dabarsitee gurgurtee arra dirree dhawaa keessatti ilmi Oromoo dirreen dhawaa ta Oromoo teeje waan godhaa jirtan hin beeynu tanaaf uummatatti hin kijibina uummatatti waan hin je'ina hoggaa interviif dhiyaatanis saansaankaa interviutiin dhiyaadha okay numau maqaan belleessina okay have a quality of leadership haasawni keessanilleen akka hogganaa tokkotti isinirraa bahu qabaa jechuudha akka ijoollee karaarra deemtuutti miti warri nu qeequ warra mindaan kannamuu fi warra gartee assaayilama faan harkanneetti an akka keetii kana shaniin dalaydu godhee hojjechiisaa jira akka keetitti kana nama shaniin haayir godhee cheeka barreessee fi dalaysiisaa jira jechuudha namni gubboonu kan nun jiru dubbachuudhaaf okay namni waraqaa irraa eeggannuu siin jiru biyya jirrutti heeraa fi seera biyya jirru guunnee gibira nu gaafatan guunnee mirga biyya tanaatis dubbacha mirga ummata keenyaatis dubbachinaa jechuudha okay ati nama dubbatu cufa warruma akka ati yuutuubaroota maallaqa kannitee fi saree dututan namarra bobbaaftu seetaa jechuudha no nuti kanu keessaa dubbatu dhugaa Oromooti haqa Oromooti hayni Oromoo hanga feete yoo ukkaamsan hin dhokatu yeroo hedduudha dhugaan Oromoo dhiiga gannaqee lafee cabsee bihee jechuudha abbaan fedhe dhugaa Oromoo dhoysuu dadhabe okay kanaaf gabbaatee afaan kee kiiloomeetirii meeqa namarratti hin banini yoo dandeesse lafa Oromoo ta milyoonaan gurgurachaa jirtu okay ta gurgurattee horii ala baafachaa jirtan yakki ummata Oromoo kun gaaf tokko yakki isin Oromoo irra dalaydan funyaan isin qabee dhiiga isin boochisuu ta'a jechuudha. Karaa kaaniitiin uummanummaan Oromootu akka sabaatti eessa jirra? Akka sabaatti jaarraa 21ffaa keessatti ilmi namaa kan lafa hojii gurguramu jiru arra Oromoodha jechuudha. In 21st century. Jarrotan dabre ka gurracha gurgurachaa turanu gurracha fuudhanii markabaan baasanii ala gurguratanii lafa gurracha amata hangateef kontraata fudhatanii jechuudha qabeenya san saamuudhaaf warroonni dhihaa. Arra garuu Oromoo ummata siitii fi lafasii waliin fudhataniiti Oromoo yoo fedhan ajjeesanii yoo fedhan biyyaa baasanii lafa san cufa if jalattu hachaa jiranii jechuudha. Warroottan biyya san bulchina joofi warroottan biyya ollaa waliin qabnuun kun biyya bulchan jaa biyya Oromoo saamaa gurguraa jiran ka olla qabna jan ollaan daangaa cabsee seena kun ummanni ollaa ummata saatiif lafa babal'isuu barbaadu jira jechuudha. Heegaree dhaloota saatiif Oromoon ammoo ilmaansaa irraa ari'amee irraa ajjeefamee alagaan lafti isaa dhaalamaa jirti jechuudha. Kasaaran kun akka sabaan nu dhufu jira akka Oromoon nu dhufu jira. Warri arra lafa tana gurguraa jiran hedduun isaanii biyya alaa kana mana jaarratanii jiran. Hedduun isaanii ilmaan isaanii biyya alaa kana jiran. Akka kantiibaa dirree dhawaa kanallee ilmaan isaa maatiin isaa ala kana jiranii jechuudha. Gaafa wanni tokko dhufte tikeeta tokkoon biyyaa baha. Ummanni Oromoo garuu gaafa rakkoon takka dhufte achi keessatti akka makkatoo asiif achi tilmaammachuu qabaa jechuudha. Kun heegareef ummata Oromoo gatii kafalchiisa. Arra naannawa Baalee eessa jira? Naannawni Baalee kute gala Kililii shan jalatti. Naannawa Baha Oromiyaa Harargee eessa jirti? Galte naannawa shiftoota Isaa jalatti. Arra lolli Soomaalii keessa jiru deemu jiru lola shanan Soomaalii haga Hawaashii gadi guddifnaadha jechuudha. Lola kana head of this war mataa qabee ka deemuun jiru Ismaa'il Umar Geellee namicha jan ka Jabuutiitii fi Mustafa Akjar namicha jan ka Ogaadeen kana jechuudha. Sababni amma looyi Zaylaarra lolli ka'ee isa haga barbaraa lafatti jettee deemu jirtu kan agarsiisaa jechuudha.
Garuu mootiin torbaffaa biyya teenya Oromoo fixa lafa Oromoo saamajee green light kannuu malee waan dhufaa jiru arguutti hin jiru jechuudha. Arra Soomaaliin baharii barraarraa ilmaan dirii maqaa jedhuun ka'anii saamicha lafa Oromoo haga Hawaashitti labsachaa jiranii jechuudha. Haga Mojo ida'atan amma haga Mojootti haja'u kana jechuudha. Okay. Nuti waan warra kun godhan hin beeynu. Warra kan kililiin shan lafa Soomaal maal jedhan shiftoota isaanii warra waa bebbeqeessu magaalaa Finfinnee ol godaansifnee wajji mari'achaa jirra jechuudha. Boofa fi martee wajji mari'atta boofni kun gaafa morma si maramee lafaan si dha'u fagoo hin qabu jechuudha. Maaliif ati kasi maraachee jiru daldala lafaati. Maallaqa guurrachuu malee biitituun akkami bultii haram deemtu you have no idea. Attention ummata Oromoo jijjiiruuf ummanni kun akka waqee haqasaa kana agarre gaafa feete isaaniif ogaadee waliin nayxa lafaan gaafa fedhe isaaniif shiftoota isaa waliin nayxa gaafa feete asiif isaaniif afar waliin nayxa gaafa feete isaaniif warra gadaameessa keessa gadaameessa jaarrate kana warra dirqaadaree kana waliin nayxa. Ummanni Oromoo akka ifirra deebi'ee fookas hin goone ka godhaa jiru mootummaa an Oromoo fiin dhaabbadhe jiru lafa Oromoo gurguruu fi hayyoota Oromoo warree fiin jiru jechuudha. Ka ganda Amaaraa keessa deemee ganamaa galgala iskistaa taphachaa jiru kanaa jechuudha. Okay. Amma rakkoon Oromoon akka Oromootti rakkoo walirraan qabu akka sabaatti sabni kun saba Oromooti. Garuu balaa isarra as deemtu tan arkaa hin jiru. Warri nuti hayyoota ja'anii biyya alaatii galanis wanni isaan itti jiran rakkoo Oromootii fi Oromiyaa odoon ta'in saamiinsa lafa Oromoo irra bobbaanii jechuudha. Maal ja'an maaqmaaqsi tokko kaniin jibbuutu jira. Alagaan yoo qabeenya abbaa keetii saamte wajji saamii ja'an gadhummaadha. Alagaan yoo qabeenya abbaa keetii saamte irra du'ii dhaloota dhufuuf fakkii tahiin ja'an ammoo. Okay. Amma dhugatti dhiisaagaa karaa baha Harargee kana shamarranumaatu achi keessa guute kaabinee keessa hin dubbatan aydoonnaan nama tokko qofaan harka ka yeroo dheeraa dubbatu wallee nama sanuma kan dubbanne godhanii Fatii Adiyyee takka shamarran kan addunyaa quban qaban Oromiyaa gurguramaa isin kuno Afar dheexxee waa'ee bifti waa takka maybe they are part of it isaan warra waan san godhu jiran irraa takkaansa maaliif jenna warri mootummaa keessaafu diktaatoroota Afrikaati wajji dalagu kun biyyaa fi ummataaf dhimman qaban waa saamanii gaafa diktaatarri caphee yookaan xayyaara fudhatanii banangi nasiiba qabu yookaan gaafachuma dhumanii jechuudha. Kun kaalchara biyya Afrikaa keessatti argamu jechuudha yeroo hedduu. Tole. Amma angawoonni karaa Baalee kun lafa seena qabeetti aana 6-7 ol ka fuudhee warra kanaa kanname of course yama Abiyyi Ahmediin garuu warri achi keessa nuti wahii bulchina jedhu maal bulchaa jiran biiti bulchaa jiruun harkaa deemaa jirti miti maal bulchaa jiran dhiini qeeroo Oromoodha 2018 ka dhaabbate san warra lama bilisoomse Amaara awwaalaa kaase paartii siyaasaa Amaara bilisoomse sagantaa siyaasaa Ziyaad Barre amata 48 akka isin galma geessu godhe ummata Oromoo ammoo akka duutinii fi buqqa'iinsi itti fufu godhe jechuudha. Garuu ka'umsi isaanii san hin turre. Qabsoota akka hoggaa jalqabdu ka wajji simiidhaa turee fi ka simiidhaa turees TPLF fi OPDO walumaan awwaalamuun irra ture jechuudha. TPLF fi OPDO boolluma takkatti awwaalamuutu irra ture jechuudha. Warra kalee ijoollee Oromoo irra dhumaatii labsaa ture akka ministeera pirezidaantii Itoophiyaa Prime Minister Itoophiyaa Kamallas booda teessan namicha saniif Mukhtaar Kadir gaafa irreechaa 2016 lubbuu 700 ol fixee dhaabbatee miidiyaarra nuqqooseetu arrallee aangoorra jira jechuudha.
So qabsooni jalqabna dhiiga gannayna guduunfarra rakkoo qabna xumurarratti. Kataraa tanaa guduunfa very obvious kagaaga'ama kanange aktivistoota. Warra miidiyaa qabuutu Prime Minister taanaa ifsehee Presidenti Ethiopian Airlines taanaa ifsehee Presidenti Banki Biyyoolessaa taanaa ifsehee bololli angootiif dhiiga ilmaan Oromoo bishaan godhe OPDO fide angoorra kaa'ee jechuudha. Amma namni gari OPDO Oromootu bakka buufate jedhaniisa OPDO ummata Oromootiitu amaanaatti kannatee jedha. OPDO ummata Oromoo kamtu amaanaatti kannate harree irratti maali waraabessa irratti foon feetaa jedhamu maal jedhan akkamiin ummanni Oromoo OPDOtti amaanaa kannata. Warruma OPDO hojii nyaanna jee yeroo sanii dhageetti maqaa qabaachaa tureetu ummata Oromollee boolla keessaan baana keessa galchanii ifiifillee kasaaraa hangana hin geenyerra ifiin geenii jechuudha.